Ani sagalee Ustaaz Kamaal Hibboo ta'ee jira. Ta'ee jira, ta'ee jira. Dhibbarraa dhibbatti waan ta'eef illee beekan beeka. Dogongoree dogongoruu baay'ee garuu ajjeechaa lubbuu kiyyaatiin hin ga'u kun. Ajjeechaa lubbuu kiyyaatiin hin ga'u. Ajjeechaa lubbuu kiyyaatiin hin ga'u. Isinii hima dhagaanarraa. Tokko hoogganaan paartii Abu Mus'abiin ajjeesuuf Abu Mus'abiin ajjeesuuf qophaa'ee hoogganaan cimaan mufti hoogganaan cimaan bakka jirurraa meeshaa bitatee dhufee bakka an jiru kana jiru muftii waa beeti dhalataa shirka na bira jira. Sagaleen kulliin, sagaleen kulliin na bira jira. Sagaleen kulliin warra isa wajjin jirullee, warra wal mari'ataniin illee na bira jira. Summa wallahi, maaliifi isa akkaataa itti dhufe, akkaataa magaalaa itti seene, akkaataa meeshaa itti bitate kulli maal irratti argachuu dandeette Abu Musa'ab jettanii na gaafachuu dandeettan. Jajjidan akka nagaa Oromooti. Guyyaa awwala Ustaaz Kamaal Hibboo sagalee san irratti ani maal dalage? Mataa isaa kanatti bilbilee, matama isaa kanatti bilbilee, muftii akkanan ta'e, fatii fatii muftii miti, fatii akkanan ta'ini, ra'ayi kee kennii jennaan gadi bahee suuraa kiyya irratti dubbii godhe. Suuraa kiyya isan maxxanse, awwala duraa isan maxxanse. Guyyaa san irraa maal naa yaada namni kun jechuu nama itti godhe. Anillee summa wallaahi nama itti godhe, nama biyya isaanii godhe, nama itti godhe. Shamare naa jiraadhu, waan narratti yaadamu guyyaa sanirra haasoysiiftee waraabdee kulli shay'i har'a akira naa kennite jechuudha. Bakka gayan namoota wal mari'atanii, namoonni gariin kanatti dhiyaatu ka waliin nyaatu Riyaadii fi naannawa Riyaad. Riyaadii fi naannawa Riyaad, Dammaam. Isin yaa galu. Waan haasaya isaa keessa jiru jechuudha. Dhumatee jira mana Abu Mus'ab soqutti jirra. Kana dalagaa nurraa nurratti dhiisiidha. Sagaleen bira jiru sagaleen isaa ka haasayame jechuudha. Fatii waabee aan dhalataa shirkaati. Dhagaa Oromoo, namoonni isa wajjin jiran namoota natti dhiyaatu. Ka inni maqaa dhahe achi keessatti sagalee tana wanni isin dhageessisuu dhabuuf amma yeroo ammaa kana namoota kana takka takkaanti bilbilee qoradha. Haasaya isaa keessa namoonni kun waan dhufaniif akkanaan itti xaxama immoo waliin jiran moo soba moo namoota natti dhiyaatu. Argitanii, bakka eenyutu ajaja kana kenne, eessaa dhufee ajajni kun? Abu Mus'ab kararraa goruu qaba, badhaadhinnattu bite. Ira akkanatti jirti sagaleen, badhaadhinnattu bite. Badhaadhinni waan isa bitee jedhuuf Abu Mus'abin kararraa qabuu qabna. Kana malee Oromoon hin jiraattu, sagaleen kanattu jira. Namoota kana keessatti namoota natti dhiyaatutu jira. Ka ani shakkine, ka dhiyoo tanallee mataa waliin haasa'e. Waan kana keessa harka qabamu hin qabu, bilbilee gaafadha dura. Laa jaarsatti erga. Ummatoonni sagalee kana an qabsiise, Rabbi isin haa laalu, tokkochi keessan Facebook irratti gadi hin dhiisinaa. Na yoo ani waa ta'e fakkii jechuudha, isin biratti erge suuraaf sagaleellee. Yoo rakkinni wayii na ga'e suuraaf sagaleellee haga ani gadi dhiisa namoonni kun qoratamee seeraan jedhamutti nam tokko gadi hin dhiisinaa. Namoota waan kana hin yaadanatti jedhee sammuu keessa na yaadne hunda haasayaa achi keessatti jechuudha. Isinii galaami amma wanni ana haasa'u kun kana wajjin an nama tokko ajjeechaallee itti murteessin, nama tokko shirarratti illee hin dalayin. Dhageettani, kama kalee Ustaaz Kamaal irra dalagamin irra dalagamuu deema jechuudha. Akkasi karoorri haasaya baay'eetu jira. Rikoordii 15 moo 16tu jira. Waan torbee tokko ol haasayame kaamilan na bira dhufe jechuudha. Alhamdulillah. Walaakin ani guyyaa Rabbi jedhe malee hin du'u. Isin yaani guyyaa Rabbi jedhe malee hin du'u. Guyyaa Rabbi jedhe malee hin du'u. Walaakin Rabbi na tiisurraan kaameraa duyda isarratti fe'uudha fide. Waan inni ganamaa galgala naa yaadu kaameraa duyda irratti fe'e. Wayita inni suuraa kiyya maxxanse guyyaa tokko irraa dubbadhe, guyyaa inni narraa haasayaa ture guyyaa tokko deebii deebisee fi deebii siin deebisu jedheeni dhiise. Walaakin amma gama ruuhii kiyyaa deemnaan dhageette ruuhiiti. Ani hin beeku kaa. Mumkin karaa deemuun mala, bakka inni bahee seenuun quba qabna, walgahii inni seenee bahu quba qabna jedha. Karaa deemuun mala, mumkin osoo ani hin niyyatin namni kun na ajjeesuu mala. Nama natti ajaje. Ruuhii tiyyaaf tokkoffaa mudiirri isa. Isin yaa himuwan. Hanamma akkaataa itti of eegu ana beeka jayyidan. Akkaataa ruuha kiyyatti eegu anattu beeka. Anattu beeka. Kaleessa wayita badhaadhinnatti tuule sadarkaan kun narratti gahee hin beeku. Wanni kunillee narratti dubbatamee hin beeku. Narratti mari'atamee, meeshaan narratti bitamee, mallaqaan narra bitamee, Abu Mus'abiin kararraa qabnu jedhanii waan maraan osoo ruuhiin tiyyan bahin kan namni kun naa bahe, alhamdulillahi thumma alhamdulillahi, faaruu Rabbitti haa jiraatu. Kaani ammoo kaani ummatoota kaan itti bilbilee takka takkaan gaafadha. Sagalee inni waraabe kulli, nama inni maqaa dhahe, ka Riyaadiin jiru, ka naannawa Riyaad jiru, ka Riyaadiin jiru, ka naannawa Riyaad jiru kulli itti bilbilee gaafadha. Maaliif sadarkaa kana narratti yaaluun gayame? Rakkoon an badhaadhinatti yoo bitame bilisa eenyuun hin gaafadhu. Waan dalagu keessatti eenyuun hin gaafadhu. Isinii jalaa miti. Walaakin sadarkaa nama ajjeechaa itti gayan, meeshaa itti bitatanii mana namaa itti soqan, Oromoo dhagaa. Bakka jirtan hundaa dhagaa. Fati Waabeet hoogganaan paartii Abu Mus'abiin ajjeesuu deemtu. Sagalee kulli na bira jira. Kana sagalee akkamitti mee nu agarsiisi jettan, namoota kanatti bilbilee qoradhee wajjaan baasee sagalee hawaasa Awuroopaatti kennee jira, Ameerikaa kennee jira, Kanaada kennee jira. Hawaasni kun shuurii gadi bahee dubbatee sagalee kana wajjin maxxansa. Maxxansa. Ummatoota kana haga qorannutti ammoo maqaa isaanii social media irratti dhayamuu hin hayyamu. Ni qoradha dura. Xariiqa nama kanaatiin jira moo xariiqa nama kanaatiin hin jiran? Kana beeka. Fatii Waabeeti dhalataa shirkaati. Shuuriidha. Sagaleen na bira jira. Rikoordii 15 oltu na bira jira. Wanni torbee 15 irratti mari'atamaa ture. Amma ka xumuraa bakka an jiru dhufanii mana kiyya soqutti gadi taa'an. Eega ka xumuraa geette dubbii tana isiniin gahe. Kan akkasitti beeka hundi keessan. Ummatoota kaan ammoo dhibbarraa dhibbatti qoradhatti bilbile. Mataa mataan, mataa mataan. Hawaasni achi keessa jiru ummata kana kulli ni beeka. Ibseellee jira namatti, beeksiseellee jira jara tanallee. Jara tanallee. Rakkoon tokko ka'ee rakkoo sanirratti hawaasa kana jara tana jara tana jarri tun anaan qabsoo akka tokkotti oofna. Siyaasa irratti walaa kan lafnu malee qabsoon keenna tokko. Walaakin waan an mootummaa irratti waggaa 2 duule, arraba meeqaan, waa meeqaan gadi taa'e, sokondii takka keessatti ana ajjeesaaf na soyti. Akkanatti mataa isin haa galu, mataa isinii haa galu wanni kun. Mataa keessan haa seenu. Waan kana ta'eef namoota kaan Riyaadii fi naannawa Riyaad jiru itti bilbilee gaafadha. Akkasumattu namaayyuu kenne, namaallee kennee jira. Dubbii tana namaa kennee jira. Jarallee namaa kennee jira. Rakkinna wayii yoo ka'e akka jara tana taate. Sagalee wajjin, waa hunda wajjin. Kanaaf jabaadhaa. Kaani ammoo gara seerri jiruun, qaanunni jiruun, ana Rabbi na tiisuun osoo ani hin niyyatin kararratti na dhayanii osoo du'e eenyummaa kiyyan beekan. Hoogganaan jala tanaa Fatii Waabeetii, akkasi quba qabaadhaa. Kanaan ala ammoo ani gosa qaba, ardaa qaba, bakka itti dhaladhe qaba. Akkaataa ta'aamula itti ta'u teettanii eeydan. Kun hawaasa Oromoo kulli akkasin naa jabaadhaa. Wabillaahi tawfiq. Suuraa isaallee isinii maxxansa. Namni biraallee isinii maxxansa. Sagaleedhaan haasayame wajjin Akkaataa natti yaadamu wajjin, akkaataa ittiin ajjeesan wajjin, akkaataa mana kiyyatti soqan wajjin, kulli rikoordii 15, 15 moo 16 akkas badheessan isinii maxxansaa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin rafne har'aan, wallaahi hin rafne. Waan kana taqaariira isaa haga guyyaa torbee kanatti guyyaarraa natti dhufa laala. Nama isaa fakkaatanii ana arrabsaa irraa guuraa turan, asiin ammoo irraa waraaban. Ka aakiraa kaleessa waraabanii naa ergan, ka aakiraa kaleessa waraabanii naa ergan. Namoota inni maqaa keessatti dha'u jira, namoota san wajjaan baasaa itti bilbilee waan keessa sagalee isaanii waan hin dhaga'iniif, sagalee isaa qofa waan dhaga'eef, namoota kana wajjaan baasee jaarsatti kennee jira. Garuu akkasitti beekamuu qaba, jarrillee Riyaadiin keessa naannawa Riyaad inni Dammaam irraa dhufe. Akka haasaya isaati kunaan eeda seenee Dammaam irraa wanni marti xumurame shugguxii kulli haasaya isaati keessa jira. Naa jabaadha. Abomsa guyyaa Rabbi waa jedhe malee waan ta'u akkatti Rabbiin kun na tiisu argitanii, summa wallaahi anattu dhara hin qabne na tiise, alhamdulillah. Beekaa san akkasitti naa jabaadha. Wa ilalliqaa, wassalaamu alaikum warahmatullahi.